Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune, akkam jirtan ilmaan Oromoo? Baga nagaa jiraattan, baga nagaan gara YouTube chaanaalii kiyyaa dhuftan. Har'allee herreega diqqoo wayii isinii qabadhee dhufeera. Herreega tana ija qalbiitii yoo laaltanii kan jettan taate, waa irraa barattanii, waa irraa qayyabattanii, waa nama qayyabachiisuun waan gaarii takka tuffattanii bira hin darbina. Waan anamma hojjedhe kana irra deebi'aati hojjedha, sana booda isinii ifaa deema. Kanaafuu mee gaafii sadiin takka isinii dhiyeessaa jira. Gaafii sadiin tana akkamitti akka hojjetamtu laalaa, isinis irra deebi'aati yaalaa. Tole kaa, gaafii tokkoffaan xaa jennaan, xaa hir'isuu shan qixxee ta'a sadi xaa irra afurii. Gatii xaa barbaanna jechuudha. Karaa gabaabaadhaan jechaadha. Herreegni an hojjedhu kun akka isinii galuudhaaf, waan an hojjedhe kana isinillee luukii yookiin waraqaa fudhattanii waraqaa irratti yaaluu qabdani. Sana booda karaa salphaadhaan isiniif gala. Sana booda maal goona? Kana gatii isaa barbaaduudhaaf afurii tana kenninaaf. Afur kenninaafi. Sana booda afur baay'isuu jennaan, afur baay'isuu xaa hir'isuu afur baay'isuu shan qixxee ta'a sadi xaa irra afurii baay'isuu afur. Sana booda maal goona? Afur baay'isuu xaa jechuun afur xaa jechaadha. Hir'isuu afur baay'isuu shani 20 qixxee ta'a sadi xaa irra afurii baay'isuu afur jechuun afurii tana afurii tanaan balleeffanna. Sadi irra afurii jennaan. Sadi irra afurii, afurii tana afurii tanaan balleessine, sadi xaa jennaan. Sadi xaa. Tole kaa. Achi booda maal goona? Afur xaa hir'isuu sadii jennaani, sadi xaa hir'isuu 20 qixxee ta'a sadi xaa hir'isuu sadi xaa. Sadii xaan tun asitti sirritti, asitti illee hir'ifte jechuudha. Sadi xaa, afur xaa hir'isuu sadi xaa meeqa? Tokko xaa. Tokko xaa jechuun xaa jechuudha. Qubeen uumamaan lakkoofsa takka qabdi, ni beektani. Sana booda xaa hir'isuu 20 qixxee ta'a sadi xaa hir'isuu sadi xaa meeqa? Zeeroodha. Akka xaaleen xaa wal balleessiti. Sana booda xaa hir'isuu xaa zeeroo, sadii hir'isuu sadii zeeroo, kanaafuu zeeroo jenneen. Tole kaa, achi booda maal goona? Xaa hir'isuu 20 eda'uu 20 qixxee ta'a zeeroo eda'uu 20 jennaan. Sana booda xaa jennaani, asitti negatiivni hin jirti waan taateef, negatiiva 20 hir'isuu 20 meeqa? Zeeroodha. Kanaafuu qixxee ta'a jennaani, zeeroo eda'uu 20 meeqa? 20. Tole kaa, gatii xaa 20 arganne, check haa godhannu mee. Check yoo godhannee jenne, lakkoofsi nu arganne sun jechuudha, gatii xaa kana arganne kana, 20 arganne kana, sadii irra afur nuu dhufuu qaba, yaani lakkoofsa qixa ta'aa kanaan wal qixa dhufuu qaba jechuudha. Kana jechuun check yoo goonu yookiin yoo mirkaneessinu, mirkaneessu yoo mirkaneessinu jechaadha. Xaa meeqa arganne? Xaa 20 arganneemi, gatii bakka xaa san 20 arganne. 20 hir'isuu shanii jennaan. Yaani bakka tanatti kunoo xaa hir'isuu shanii jettii mire, bakka xaa 20 waan arganneef 20 jennaan. 20 hir'isuu shanii jenneen qixxee ta'aa jennaan. Sadi xaa irra afurii jennaami, sadi xaa bakka san sadi goonee 20 akkanatti barreeffanna. Irra afurii jennaan. Tole kaa. 20 hir'isuu shanii meeqa? 20 irraa shan yoo hir'ifne 15. Qixxee ta'aa jenneen. Sadi baay'isuu 20 meeqa? Sadi baay'isuu 20 60 irra afurii. Sana booda 15 qixxee ta'a 60 yoo afurii hirre meeqa? 15. Kanaafuu deebiin nu arganne sirriidha jechuudha. 15 irra 15 ta'a, deebiin keenya sirriidha jechuudha. Kan itti aanu lammaffaan. Tole, sadi guutuu tokko irra lama baay'isuu 1 guutuu 2 irra 4 haa jennuun hime. Kana jechuun 2 baay'isuu 3 eda'uu 1 irra 2 baay'isuu 4 baay'isuu 1 eda'uu 2 jecha irra 4. Okay, 2 baay'isuu 3 6 6 eda'uu takka 7 irra 2 baay'isuu 4 baay'isuu takka 4 2 wajji 6 6 irra 4 jecha. 7 irra 2 baay'isuu 6 irra 4 ta'a. Sana booda maal goona? 7 baay'isuu 6 irra 2 baay'isuu 4 jennaan. 7 baay'isuu 6 irra 2 baay'isuu 4. 7 baay'isuu 6 42 irra 2 baay'isuu 4 8 8. Tole kaa kana haa hirru. 42 hiruu 8. Ayyee 42 8 al meeqa haa jennu? Al 5 al 6 jecha 6 6 baay'isu 8 42 6 ta'a jechaadha. Deebiin isaa deebiin isaa 6 ta'a jechaadha. Tole kaa sadaffaa mee 12 hir'isuu 5 guutuu 3 3 irra 4 haa jennuuni. Kana jechuun 12 hir'isuu 5 guutuu 3 irra 4 jechuun uumamaan lakkoofsi tokko takka of jalaa qaba, lakkoofsi takka ni beektan. Sana booda amma maal goona? Hiramaa 1 fi 4 barbaanna. Ka 1 fi 4 meeqa jechuudha? 4 mataa isaa. Kana jechuun 4 12 irra takka hir'isuu 4 baay'isuu 5 20 20 ida'uu 3 23 23 irra 4 jennaan. Sana booda 4 baay'isuu lakkoofsi tun immoo tajalaatiif ta gubbas ni baay'ifti, 12 irra 4 baay'isuu takkaa jennaan. Hir'isuu 23 irra 4. Tole kaa 4 baay'isuu 12 48 irra 4 baay'isuu takka 4 4 baay'isuu takka 4 hir'isuu 23 irra 4 jennee jirra. Sana booda maal goona? Ka jalaa kun wal fakkaatee jira waan ta'eef takka bichaa keessaa fudhanna. Sana booda 48 hir'isuu 23 irra 4 jenna. Achi booda 8 irraa 3 5 4 irraa 2 2 irra 4 jennaan. Sana booda 25 hiruu 4 jechuudha, akkana jechuudha. 25 4 yoo hirre meeqa? 25 4 al 6 guutuu takka irra 4. Jaha guutuu takka irra 4 arganna jechuudha deebii keenya. Kanaafuu qixa ta'a 6 guutuu takka irra 4 ta'a. Kana yoo cheeggoon 25 irra 4 ta'a. 4 baay'isuu 6 24 24 ida'uu takka 25 irra 4 nuu dhufa jechaadha. Tole kaa kana fakkaata kanarraaf qopheeffadhe kana hanga kabiraatti walitti dachanutti nagaan naaf tura.